Guyyaa keessa teenyee torbee ammeeffachaa, torbee kunnee tarree ji'a laaleffachaa, gurrabdii sobaan coomes ala dhaggeeffachaa. Kunoo dhugaa keef gumaa keessuma faana awwaallee, harka nyaatee falagaassi nyaatee waliisaa wallaallee. Walatti ol dachaalee erga harka marannee teenyee, waggaan darbee ganna shanuu geenye. Yaa leenca subbubuteettiin fudhatte giddiittuu hafne sirraa, nu komattaaf nun komattu akkatti turre beekta, nu tar'asittum jirra. Kan duriittuu caalee dachee keenya irratti dhiiga kichuun dhibaayyuuf tumamnaan, waraabessa leencoomeen bahee gala dhabee hayyuun nurkaa dhumnaan. Dubbiif afaan dhabnee marmarannee ciifne, gumaa keef dhugaa kee rabbi guddaaf dhiifne. Imimmaan hin qorree waggaa keessatti baatii keessaa torbee keessaas guyyaatti sidhamnee qalbii keenyaa cabne. Komiidhaan kakkaafnee dabareen guyyoota arrabsina, ayyaantummaa keessa feeffachaa, yaadannoo kee imimmaan hin dabarsina. Ururse awashi Urse desi Ururse awashi Ajeko jaba ilmu Tole nagaa fararri waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota maatii Taaddaluutu akkam jirtu fayyaa keessanidha. Ani nagaa kootti waaqayyoof haa galatu. Tole ka guyyaan kuni guyyaa yaadannoo Hacee Hundeessaatti dhabnedha. Seenaan irrmi hinyaa tokkuma inni jedhee waggaadhaan yaadatamaati jira. Baay'ee hedduu kan nama gaddisiisedha. Keessa namaatti bahuu kan hin dandeenye. Waggaan haa kabajamu malee yeroo kamiyyuu kan dagatamuu hin dandeenyedha inni. Kanaaf iyyuu guyyaan kun guyyaa itti kabajamaa duutisaa guyyaa ittiin addunyaa kanarraatti isa dhabnedha jechuudha. Dhugaa waqa baay'ee tokko miira keessa nama gashaa. Hacee Hundeessaa akka fakkeenyatti haa ta'u malee Hacee duuba kan dhabame baay'eetu jiru. Daa'imman ganaa hol guddatan, daa'imman ganaa waa baay'ee hojjechuu danda'an, ganaa biyya jijjiiruu danda'an, waa'ee Haceetiin kan wareegaman baay'eetu jiru. Maanguddoonni jaartotiin kan isaan miidhamanii jiran baay'eetu jiru. Hundi isaanii miidiyaa irratti yoo bahuu baatiyyuu kuni godaannisa nama keessaa bahuutii hin dandeenye jechuudha. Baay'ee kan nama gaddisiisudha. Haceen haa du'u malee seenaan isaa bara baraan hin yaadatama jechuudha. Dhugaadha. Waa'ee isaa dubbatamee nama keessa bahuutii hin danda'u. Waggaadhaan hin yaadatama, waggaadhaan hin kabajama. Akkasuma dhaloonni isa fakkeessuudhaan wantoota garaagaraa hojjechaatii jiru. Kun immoo Haceen akka waan jirutti mul'isaa jira jechuudha. Goonni hin du'a, qabsoon itti fufa. Haceen dhala qabaa, dhalli isaallee maqaa Hacee ol kaasuudhaan iddoo guddaa akka gahan abdii qabna. Baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Namoonni kan miidiyaa irratti akkana bahaniitu hin mul'atini kan ittiin dhukkubsatan baay'eetu jiru jechuudha. Qaama miidhamtoota ta'anii sammuudhaan illee kan maraatan, ijoolleen biyyoota Arabaa keessa jiran, kan biyya keessa jiran, warroonni guyyaa Haceen du'e kaasanii miidhama addaa keessa galan baay'eetu jiru jechuudha. Haceedhaaf waaqayyoo lubbuusaa haa maaru. Warroota sababii isaatiif miidhamanii dhukkuba sammuutiin qabamanii kan qaama miidhamanii jiran immoo waaqayyo isaan haa fayyisu jenna. Hacee yoomiyyuu hin duune, Haceen jira. Seenaan isa yaadata. Hojiin inni hojjechaa ture, aartiin inni guddisaa ture yoomiyyuu hin kufu, ittuma fufa. Guyyaan kun guyyaa miira addaa keessa nama galchudha. Baay'ee nama gaddisiisa jechuudha dhugaa rabbii. Baay'een nama godaannisa addaa qaba. Garuu hedduu namatti dhagahama. Guyyaa keessa teenyee torbee ammeeffachaa, torbee kunnee tarree ji'a laaleffachaa, gurrabdii sobaan coomes ala dhaggeeffachaa. Kunoo dhugaa keef gumaa keessuma faana awwaallee, harka nyaatee falagaassi nyaatee waliisaa wallaallee. Walatti ol dachaalee erga harka marannee teenyee, waggaan darbee ganna shanuu geenye.
yaa leenca subbubuteettiin fudhatte giddiittuu hafne sirraa nu komattaaf nun komattu akkatti turre beekta nu tar'asittum jirra kan duriittuu caalee dachee keenya irratti dhiiga kichuun dhibaayyuuf tumamnaan waraabessa leencomeen bahee gala dhabee hayyuun nurkaa dhumnaan dubbiif afaan dhabnee marmarannee ciifne gumaa keef dhugaa kee rabbi guddaaf dhiifne imimmaan hin qorree waggaa keessatti baatii keessaa torbee keessaas guyyaatti sidhamnee qalbii keenyaa cabne komiidhaan kakkaafnee dabareen guyyoota rabsina ayyaantummaa keessa feeffachaa yaadannoo kee imimmaan hin dabarsina. Waanan jedhuun qabu dubbachuudhaafis hin dandeenye garuu warri acee koo narraa fudhatan warri goota koo narraa fudhatan warri harka duwwaa naambisanii warri ijoollee isaa abbaa malee akka guddatan godhan akka murtii akka isaaniifis duuti saballa Itoophiyaa dhiifama naa godha asmii tokkoon qabaa na huute nan xinnoo fi taa'e iyyaa kanaafan otoo sinna waan ta'u nan dhagaa dhiisee deeme iyyaa kanaa dhiifama naa godha egaa iyyuu Hacaaluu ani abbaadha jedhee waamamu malee Hacaaluun kan saba bal'aati kan koo bichaa miti Hacaaluun kan saba bal'aati Hacaaluun immoo jagna ijoollummaa isaatii jammaree innaa daa'imummaa isaatii jammaree hima didaadha tolan jedhu waan garaan isaa barbaade malee iyyaa kanaa mucaa koo waan xinnoo ishee aarsu mucaa koo baalageetu baalageen miidhe mucaa koo otoo jagnaan otoo miidhame baay'ee nama gaddisiisu mucaa koo baalagee itti bitamanii ganzabaan itti bitaniitu warri humnaan dadhaban ganzabaan itti bitanii mucaa koo balleessanii oomaa miti mucaan koo dhala qabaa dhalcheera abbaa ijoollee sadiitii dhala qabaa ijoolleen isaa sun hin guddattiin dubbatti hin baratti akkumsaa immoo xiiqanyaa taatee akka baatu.